jalqabumarraa kaasee bu'uura hawaasummaa kootii, bu'uura siyaasaa kootii jedhee ijaarratee hidhannoo kennee fi meeshaa gurguddaa hidhachiisee ittiin uummata Oromoo loluudhaaf, ittiin waraana bilisummaa Oromoo loluudhaaf itti fayyadamaa ture, itti fayyadamaa jiru humna kana Oromiyaa keessatti bobbaafamee jira. Dur humna Biltsiginnaa jedhamu amma Faannoo Abiyyi Ahmad jedhamutu waan kana raawwataa jira Oromiyaa keessatti ta'a. Galatooma milkeessatti duubatti deebitee hundee isaayyuu nu ibsite. Ati maaliif nama qabanii hin dhiyeessanii jetteen kun waan poolisii ergitee qorachiiftee maayittee warra kana raawwates qabdee seeratti dhiyeessitudha. Isaanumti mataan isaanii maqaa kan itti kennanii faannoodha jedhan kana garuu takka seeratti baasuudhaa fi homaa yaaliin goone. Maaliif maqaa isaan itti fayyadamanidha? Isaantu ijaaree ittiin tocho'aka. Waraana bilisummaa Oromoo shaneedhanii moggaasanii terroristii jechuun ji'a lamayyuu isaan hin fudhanne. Faannoon garuu hin jedhaniin. Kanayyuu gochuun barbaadanii isin jechuu kooti. Kanaaf abbaan waan kanaa gabaabaadhumatti kan jedhaa jirtu Abiyyidha. Mitiire? Kan nama ajjeesu sadhaadha. Egaa ajjeechaan jumlaa inni miillanaa kun noonnootti raawwatu malee akkuma atuu kaaftee Abee Dongorootti irra deddeebiidhaan Horroo Guduruu keessatti, Wallagga Bahaa keessatti, kunoo Shawaa Lixaa keessatti dhaabbachaa hin jiru. Itti fufaa jira jechuudha. Maaliif kan jedhuni waanuma tokko dubbadhee sitti dabarsa milkeessa. Amma yeroo Ihaadegii yaadannaa ta'e gaafa Oromoo Protestiinii qarree irra ga'u Oromoo militariidhaan isanni harka duwwaa ba'ee lolatu sana gara militariitti akka inni jijjiiramuuf gama bahaatiin wanta Ihaadeg uume yaadanna. Naannoon Sumaaleeti wajjiniin lolatu dhalatee suni Oromoo Protestiittiin rukutuudhuma malee wanta kan biraan hin jiru. Maaliif OPDOtu bulchiinsuma Oromiyaa kanatu itti darbee waan kana hojjetaa jira waan ta'eef jaruma kana haleeluun nurra jiraata uummata isaanis mootummaa isa caasaa kanas haleeluun nurra jira kan jedhuun jechuudha. Amma kuni wanti Abii godhaa jiru hamma harka kennattee dhiiseeraa waanuma Oromummaa jedhamu kana dhiiseeraa akka abbaa duulaan kunoo ani jaamaadhaa si malee namni janaa bane hin jiru akka inni jedhe kana Oromoon akka jedhuuf jechuudha. Kanumadha wanta biraa miti. Namoota miilla isaa jala taa'anii nuyi jaamaadha wayittiin galluu nuyi namayyuu miti namoota jedhan sana Oromoon hamma akka jedhutti deemsisuu barbaada. Kan namni rashanamuuf kanumaa fi wanta kan biraa hin jiru. Agarree gaa amma ija keenyatu baname giraavitiin isaa amma mul'ateera center of gravity nama mul'ateera akka Juneddiin jedhe kana. Center of gravity dha Abiyyi akka Juneddiin jedhe kana. Oromoonis akkuma Juneddiin qabattoo hiikkatee sarummaa isaa fudhatee sareedhaan ofiin jedhee nama mitiyan sareedhaan ofiin jedhee akka Juneddiin faa kanatti miilla Abiyyi jala taa'ee akka inni miilla xaraguuf. Akka itti Oromoo injifatanidha. Meeshaa ittiin Oromoo injifatanidha. Inni amma deemanii Oromoo rashanan kun. Nugaa kana booddee rashanamuunis nurraa dhaabbatu nu waanuma qabsoo Oromoo jedhamu kanas dhiifneerra. Wanta Oromiyaa jedhamus lafa keenya irraa afaan Oromoo wanta jedhamus waan barbaadde nu godhii nuyi jaamaadha homaa keessan jirru hamma jedhamutti Oromoo deemsisuudhaaf. Jilgeenfachiisanii jilbibbiidhaan Oromoo deemsisuudhaaf meeshaa Abii banatedha. Warri inni Abii hidhachiisee kaampii kennee fi hojjetu kuni kana gochuudhaaf waan isaan hojjetan. Makkalaakaatti dabalanii kan isaan deemanii Oromoo rashananiif qabsoo Oromoo ittiin diffiit goona yeroo dhumaatiif uummatichi uummata keessa dhokateetu na lolaa waraanni bilisummaa Oromoosi waa'een sabboontummaa Oromoo kunis rukunnaa waggaa 7 guutuu du'uu dideera uummatichu mana ajjeesa gaa hammanni nagaa jedhutti kan jedhudha wanta kan biraa miti. Oromooni hin dhaga'a yennaa ta'e kan akeekkatee beekuutu irra jiraata.
Quxurii nama ajjeefameenii faannootu dhufee na ajjeese jennee waan propagaandaa Abii gadhiisu jala deemnee wanta boonyuuf hin qabnu. Inni kun abbaa duulaaf haa ta'uudha. Geetaachoo isa duriituu hin ta'in Geetaachoo isa ammaa kana haa ta'uudha. Juunaddiin haa ta'uudha. Inni kun eenyummaa ofii ofirraa fuudhanii of waakkachuudha inni kun. Kanaaf meeshaa Abiy ittiin Oromoo jilgeenfachiisuudhaaf jalqabe keessaa tokko ajjeechaa jumlaati. Abbooti gadaa kanaaf rashanamanii wanti kan biraan hin jiru. Jumlaadhaanii Oromoon kan buqqa'aa jiruuf warra gudururraas kanumaaf. Amma immoo kun Harargeetti darbeera. Kanumadha wanti ta'aa jiru. Oromoo ittiin jilgeenfachiisuudhaaf wanti inni hojjetaa jiru. Inni lammaffaan hiyyoomsuudha. Hiyyoomsaa jira. Kan hiyyoomaa jiru biyya guutuudha. Garuu inni kan Oromoo immoo amma daangaayyuu dhabeera hiyyummaan namaa. Kun hundumtuu meeshaa ittiin Oromoo harka kennachiisanidha. Ijoollee deemeetu buta. Ijoollee dargaggoo kan waggaa 18 hin guunne daa'ima deemeetu buta. Maal woboodhaaf dhattanii loltu miti anaaf dhuftanii yoo loltan maaliif kadhatee dadhabe kottaa makalaakiyaatti galaa jennaan hin didedem. Isin kadhadheen dadhabee mana teessanii nagaan hin jedhin aanaanii jedheen. Kottaa loltuu ta'aa jennaan hin diddanii. Inni lolee raawwatu waan ta'eef kanadha jechuudha. Kanaaf gara xumuraatti adeemna kanarratti atis yaada kee kennadhu. Maaliifidha irra deddeebiidhaan jumlaadhaan ajjeechaan kun kan godhamu kan jedhamu ofii keetii akka yaada irratti kennattuuf jedhee sitti deebisuu kooti. Hin dhaabbatu ajjeechaan Oromoo irraa. Haga Abiy jirutti jumlaadhaan Oromoon uummadhuma. Kaayyoo gurguddaa baay'ee qaba Abiy yeroo waan kana raawwatu. Amma maal godhaa jira Abiyyi? Yeroo hundumaa akka Oromoon mataa cabsatee, akka Oromoon harka kennatu, akka Oromoon jilbeenfatu, akka Oromoon gabrummaa kana amanee fudhatu bakka humni koo kana booda humaa gochuu hin danda'u jedhee gabrummaatti akka inni harka kennuufi waan kun irraan dhaabbatu. Kana godha yeroo hundumaa. Gabrummaa kee amanii fudhuudha tokko. Gama biraatiin immoo Abiyyi Oromoo diiguu barbaada. Akkamitti Oromoo diigaa? Kallattii hundaan nama irratti ijaaree Oromoo irratti lola bansiisaa jira. Kallattii hundaan. Waan mooyaaleetti Abiyyi godhe irraa dubbataa turreera kanaan dura. Waan Abiyyi kara Sumaaleetiin jechuudha. Magaala Mooyaalee godina Booranaa waan inni godhe sirriitti haasaa turreera. Mustafee itti fayyadame Mustafeen amma ani Abiy kallattii naaf haa kennu ani kana keessa hin gallee hin galus jedhee bilchiginnaa koree giddugaleessaa bilchiginnaa irratti haasa'eera Mustafee. Afaanii baafatee jedhe gaafatameetu hundaa'uun bakka bu'oota warra Oromiyaatu hin ta'in kan gaafate warra biraatu gaafate. Maaliif lafa kan kee hin taane lafa Sumaalee hin taane maa qabatta jedhanii gaafatan jennaan alaqaan kallattii naaf haa kennu ani achirraan fudhadhee dhiyaase. Abiy kallattii naaf haa kennu jedhee taasifaa jira. Kana warri koree giddu galeessaa bilchiginnaa keessa jiran dhagaaniiru. Har'a cinaaksanirraa nama ijaaree akka waraana ergee akkuma Abdillee sana Mustafeen cinaaksanirraa gandoota fudhateera. Abiy kana fudha. Aanaa miidhagaa toraallaa akkas nama ajjeesanii lafa fudhataniiru. Harargeerra. Baalee amma Abiyyi Soofumar jedhee achitti bashannana guyyaa 3 dhaqanii qaaqan kan gammoojjii Baaleerraas akkasuma akka fudhatan godheera. Gujiirraa kibbarraa ijaaree akkasittiin shanee rukuttuu dhaqaadhuma gujii ajjeesaa jedhanitti godhaa jiru.
Sidaamaa fi Arsii walitti buusuudhaaf yaalii guddaatu godhamaa ture. Ammallee godhaa jiru. Amma gaa noonnootti immoo maal godhanii isa yeroo darbee cidha guutuu guban sana hordofanii maal godhu beektaa? Warri milishaa Oromiyaa Shimallis fa'aa immoo maal godhanii dhaqaniitu nama nagaa godina Guraagee keessa seenaniitu nama nagaa qonnaan bulaa ajjeesan. Qonnaan bulaa nagaa uummata Guraagee ajjeesan. Asiini faannoon nu ajjeesee jedhu. Faannoodha kan ajjeese. Achi dhaqanii immoo uummata Guraagee nagaa ajjeesaniiru. Kana qabatamaadha waan jiru lafa waan jiru. Maal godhaa jira Abiyyi? Uummata Guraagee faanas immoo walitti buusee Abiyyi Oromoo. Akkasittiin lafa hundatti Oromoo kaabaa kibbaa bahaa lixaan nama hunda faana walitti buusee booda bakka Oromoon diigamuu qaba jedhee kanaaf deemaa jira. Abiyyi kanaaf deemaa jira. Lafa hunda ibiddatti qabsiiseetu Oromoon maali maallaa godhee Oromiyaan akka inni jedhu barbaada. Maali ani humtuu wani babaqaan akkuma feetan godhaati an nagaadhuma qofa naa kennaa akka jedhu Oromoon. Iddoo feetan nageessa iddoo barbaaddanitti godina barbaaddan naannoo barbaaddan jala nagashaa nagaadhuma barbaada akka Oromoon jedhu barbaada godhaa jira. Kaayyoo isaa ultimately garbicha taatee akkati eenyummaa keessa gattee lafa Abiyyiitti si ergi akka sanatti akka jiraattu. Maal lafa jedhee Oromummaan na ajjeese malee akka Oromoon jedhu. Akkasittiin lafa hundaa ibiddatti qabsiisee Abiyyi dhaqaatii kana naa godhaa jedhee hidhachiisee asiinis hidhannootti ijaaree uummatatti bobbaasee Oromoon gidiraa hin jirre keessa jira. Saampiliidha amma wanni nuyi noonnootti deddeebiin argaa jirru. Hin dhaabbatu immoo wanni kun. Yoomuu hin dhaabbatu haga Abiyyi jirutti haga Oromoon jirutti Abiyyi fi Oromoon wal bira jiraachuu hin danda'ani nagaadhaan. Tokko baduu qaba. Akkasitti yaada Abiyyi. Yookaan Oromoo diigamee bada yookaan Abiyyi diigamee bada. Haga waliin jiraatanitti garuu Oromoon dhiiga booyaa akkasitti jumlaan dhumataa itti fufa. Gara dhumaa isaa irratti immoo Abiyyi diigeetu agarsiisaa jechuudha. Galmi isaa diigee hiyyummaa hin jirre keessa shiigashee balleesseetu badaa jechuudha Abiyyi. Kanaaf deemaa jira ittaan. Erga jalqabdeetii milkeessa ajjechaa jumlaa kana egaa itti fufiinsaan deemaa jiraa inni irraa Oromiyaa keessaa dhaabbachuu dideeraa bakka isaatu jijjiirama. Amma immoo yeroo ta'an immoo iddoo inni ta'u hin beennu ittuma fufaa haala kanaan raawwatamaa jira. Fakkeenya fudhattee akkuma kaafte kana. Dhimmi kun erga itti fufiinsaan deemaa dhufe amma ammaatti gara fuulduraattis akkasitiin deema innaa ta'e waa'ee egeree Oromiyaatii fi egeree dhuma biyyattii waan himu qabaa balaan kunii kan jedhu si gaafachuuf kan erga eegaltee jalqabdeettaa waan ta'eef jechuudha. Beekamaadha kun. Galmi waan hundaa Abiyyi yoo maara galfata beektaa Abiyyi? Uffee galata kee yaa kan inni jedhu gaafa Oromiyaa battanee Oromoo diigee jedhu galma naa gaheera. Mission accomplished jedha gaafsa. Yoon du'e illee ittiin gaabbu jedha Abiyyi gaafsa. Waan Oromoon qabsoo bara dhibbaan argate kana dhiigaaf lafee qabsaa'ota Oromoon argate kana Oromiyaa jedhamtu kana arganne gaafa ishee akkasitti qilleensa irratti facaasee jedhu gaafa sana kaayyoo koo galmaan gaheera akkas jedha Abiyyi. Hamma sanatti Abiyyi sobee Oromoo isaa fakkaatu, sobee sabboonummaa Oromoo keessa isaa dhokatu, sobee waan fedhe isaa jedhu waan barbaade hunda hin godhu. Waan ati barbaaddu iyyuu si agarsiisa. Yoo fedhe iyyuu afaan Oromoo afaan hojii federaalaa godhee si agarsiisuu danda'a. Hin godhu malee. Hin godhu malee Abiyyi kana hin godhu. Ta'ee ture miti wannichi akkam ta'e namni gaafatu hin jiru malee. Goonee irra dhee ture. Baga gammaddan jedhee ture.
Abiyyi waan ati barbaaddu sitti agarsiisaa dhumayyuu deemuu danda'a. Galmi isaa garuu Abiyyi ila Oromoon kana sirriitti jala muree beekuun irra jiraata. Waan Abiyyi ittiin diraamaan hojjetu kana isa. Galmi Abiyyi fiigaa jiru dunuunfate dhalli namaa Oromiyaa keessatti akka bineensaatti bineensaa gaditti gubataa oolu jiraatti qalamu jiraatti gubatu guyyaa guyyaan dhumatu kun galmi isaa Oromiyaa battanu Oromoo battanu galma biraan qabu Abiyyi biyya san erga dhufee Abiyyi galma tokko waan biraan qabu aangoo hin barbaada hin barbaada garuu keessuma isaatii uumama isaatii yakki biyya Itoophiyaa irratti hojjetame yoo jiraate Oromiyaa wanti jedhamtu uumamuu isheeti jedhama. Yakki biyya Itoophiyaa irratti uumame yoo jiraate uummanni Oromoo jedhamu akka saba tokkotti ilaalamuu dhadheetama. Gaafa inni kun adda faca'ee Abiyyi nagaa argata. Abiyyi yoo kana caala du'eeyyuu maa miti jedhama. Kana waan yeroodhaaf faana jiraadhee argina kun. Waan irraa hubataa dhufnedha wanni kun. Waan jaarmiyaa sana maaliif dhiiftee baate ati jedhee namni yoo na gaafate waan an dubbadhudha. Kanaaf Abiyyi duuti hin dhaabbatu uummata kanarraa. Haga Oromiyaan diigamutti, haga Oromoon diigamutti duuti kamiyyuu hin dhaabbatu. Gochoonni akka kanaas hin dhaabbatanii falli jiru immoo beekamaadha. Falli jiru anasumaan xumuruudhaaf jechuudha. Falli jiru uummanni hin xumuranii milkeessa. Tole. Siin kennaa deebisee. Isee kana irratti yaada tokko dubbadheetanii isa booddee xumura sanaaf sii deebisa. Amma gaa wanti kun raawwachiiftummaa Abiyyiin hojjetama yoo ta'e irra deddeebinee agarreera. Isa nu dubbannu duwwaa miti daawwattoonni yoo tarii dagattaniitu ta'e isa nuyi haasofnu duwwaa miti. Warri Abiyyiin morminu warri Abiy biyya balleessaa jira jennu duwwaan isa dubbannu miti. Rooyitersiin investigative riippoortii baasee nu dubbisiise akkamitti akka Abiyyi abboota gadaa Karrayyuu marsee akkamitti akka rashansiise. BBCnis Amnesty Internationalin akkamitti akka Abiyyi milishaa Oromiyaatii fi Liyyuu Haayilitti ture yeroo sana Liyyuu Haayiliidhaaf Makalaakiyaa waliin makee akkamitti Gujii marsee akkamitti akka inni buqqisiise. Gabaasa maxxanfameetu jira. Inni ijoolleen Oromoo haasa'anii nama namuu jechuuf miti. Abiyyi akka inni Oromootti humna hidhataa bobbaasee rukutuuf rukuchiisu ragaarra kan dhaabbatedha jechuuf yaadachiisuudhumaafan dubbadhe. Sanuu jennu duwwaa miti jechuudha. Yoo akka kana ta'e garuu waa'ee egeree san si gaafadhe sanaaf hin kaasa. Yoo akka kana ta'e waa'ee egeree Oromiyaa wanta nama yaaddessutu jira jechuudha. Maaliif? Wanti ajjeechaan akkasii kuni beekumsa kuufamaatu jira lafa. Jaarraa 20ffaa keessa inni wal falmisiisaan kaan hafee wanti genocide jedhamee beekamu ajjeechaa jumlaa gurguddaa jedhamee beekamu jaarraa 20ffaa keessa kan addunyaan jaarmiyaalee gurguddaan addunyaa irratti walii galan kan hayyoonni waa'ee genocide qoratanis irratti walii galan sadiitu raawwate jaarraa 20ffaa keessa. Kana hunda kan raawwate humna aangoo qabatee taa'udha. Warra daggala jiru miti. Kan raawwate. Warri daggala jirus lafatti nama ajjeesan qabu garuu humna raawwachiiftummaa kan qabu caasaa qabatee kan jiru poolisiidhaa fi loltuu kan harkaa qabu caasaa kan qabu horii ittiin bitee dargaggoota bobbaasu kan qabu tu raawwate.
kan Jarmanii yoo fudhattan, kan Ruwaandaa yoo fudhattan mootummaatu raawwate. Waan kana kanaan dura dubbadheeraan. Abiy haala karoorfameen kan aangoo gadhiisu yennaa ta'e balaa gurguddaa kan takkaa dhagaamee hin beenne Oromoo irraan ga'uu danda'a kan jedhu kanaan dura dubbadheeraan. Kuni waan hin taane jechuun haasa'uudhaaf waamuudhaaf miti. Waa'ee egeree waan haasa'aa jirruuf of eeggannaa guddaatu nama barbaachisa. Warri waa'ee Oromoo nu dhiba jennu, warri waa'ee Oromoo falmina jennu, ijoolleen Oromoo qawwee baatanii jiranis, even warri Abiyyiif ergamaa jiranis, waan kana ija banatanii ilaaluutu irra jira kan jedhuuf. Isa amma nama 20 jennu kana akka nama 20 jenne, akka nama 200 jenne, akka nama miliyoonii 2 kana ta'e akkan jenne. Maaliif patternii isaatu kanadha waan ta'eef. Jibbiinsi gadi fagaataan Abiyyii fi caasaan Abiy uume Oromoo irraa qabu meeshaa tokkodha. Kan addunyaa iddoo garaagaraa irratti raawwatame suni jibba sirna qabutu raawwate. Garuu jibba duwwaa miti kan nama fixu. Amma warri faranjiidha iddoo garaagaraatti waa'ee Afrikaa silaa waan tolaanaa sa'an yeroo baay'ee amma kan Ruwaandaadha waanuma namoonni wal jibban ka'anii wal ajjeesan godhanii dubbataa turan dura jechuudha. Tu beekumsi isaan dhalate. Amma garuu beekumsa gadi fagaataatu jira waa'ee Ruwaandaa. Macaafa hedduutu baxxanfamee jira. Daataa baay'eetu funaanamee jira. Amma beekumsa lafa qabataatu jira waa'ee Ruwaandaa. Namoota jibbaan guutamantu ka'ee abaluun fixee kan sadarkaatti jedhamu miti. Jibbi jira. Jibba sana garuu meeshaa kan godhate mootummaatu ture. Mootummaa hidhate kan miidiyaa qabu, kan horii qabu, kan ga'umsa dargaggoota hidhachiisee loltuus bobbaasee isa qawwee qabu qawweedhaan isa qawwee hin qabne immoo goraadeetti ture kan bobbaasu caasaatu ture. Akkasitti mucaan namaa 800 wayi dhume Ruwaandaatti ji'a 3 keessatti. Balaa akkasii kana jalatu humna akkasii kana jala taa'aa jira Oromoon. Humna akkasii kanaanitu mootummaa Oromoo jedhanii haasa'u namooti. Humna jibba gadi fagaataa qabatee qawwee qabatee yoon barbaade sin fixaa. Yoon barbaade immoo sin jiraachisa. Humna jedhu kana jala jiraataa jira uummati keenya. Yeroo ammaa haasofnu kana keessatti. Yeroon amma uummanni Oromoo keessa jiru kun yeroo uummanni Oromoo biyya sana keessatti dabarse keessaa yeroo baay'ee ulfaataa takka argame hin beeknedha. Balaa qabatamaatu taggaamamee jira uummata kanatti. Isa warri garaa guuttachuudhaaf haasa'an miti ammanni kun. Warri garaa guuttatan garaa isaanii guuttachuudhaaf warri nagadatan nagada isaanii nagadachuudhaaf akka amma miila Abiy jala taa'anii ani wal dhaalaadha jaamaadhaan akka jedhan isa dubbii warri akkasii haasa'an miti kun. Dhugaan qabatamaan lafarra jiru uummati keenya Abiy gaafa barbaade loltuun dhaqee akka inni rashanuu danda'udha kan inni argaa jirru jara keenya wanti inni dubbataa jiru kanadha. Abiy loltuu naannoo maakalaawii Oromiyaa Itoophiyaa kan jedhamu naannoo keessa kaampii dhaabee loltuu ergee gaafa barbaadu nama 30, gaafa barbaadu nama 50, gaafa barbaadu nama 20 yeroo inni itti rashanu keessa jirra amma. Yoo barbaade immoo hamma barbaade jechuudha. Isa barbaade waan barbaadu godhe isa booddee immoo dhufe abaluutu akkasii godhe. Yeroo baay'ee balaa guddaan itti Oromootti aggaamamee jiru bara kanadhaan jedha. Bara kamii caala. Maaliif jibbi sun jira, jibbi gadi fagaataatu jira. Jibbi sun immoo Abiy irraa ka'a. Warri Abiy ergatu immoo jibba sanaan guutamanii jiru. Gariin Oromoodha, gariin Oromoo miti. Garuu kan hunda isaanii walitti qabee deemu faayidaatu jira.
wanta Abiy jedhu raawwachuudhaa fi qophii warra qabantu jira. Akka abboota gadaa Karrayyuu irratti raawwate sana jechuudha. Maaliif ajjeefna uummata keenya jedhanii ituu hin gaafatin warra dhaqee ajjeesutu jira. Sodaa kanaa dubbataa jira. Kana namni hundumtuu ija banatee waan ilaaluu qabudha. Kanaaf wanti Abiy godhaa jiru waa'ee egeree Oromiyaa waan nu yaaddessu qaba. Gaafa Abiy diina Oromooti, diina uummata Oromooti gaafa jennu ragaa qabatamaa akkasiirra dhaabanneeti. Isa kana uummati keenya yeroo hundumaa ijoolleen Oromoo damooza nyaachuuf jettanii kan Abiyyiif qaxaramtanis balaan akkasii akka uummata keessanitti aggaamamee jiru beeka gaaf tokko. Abiy haala karoorfameen aangoo gadhiisa yennaa ta'e namni miidhuu barbaadu, namni balaa irraan ga'uu barbaadu Oromoodha. Isinitti himan. Kunoo milkeessaan sila isinitti dubbate. Oromoon deeggarsa na dhowwate narkatti morme biltsiginnaa jedhee ajjeesuu jalqabee. Wanti kan biraan jiru. Oromoon ammayyuu kan ajjeefamaa jiru humna Abiy bobbaasee malee humna kaabaa dhufuun miti. Boris Oromoodhaaf